Akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa. Ani nagaa kootii galata Rabbi haa ta'u. Egaa har'aa gara keessanitti dhufuun koo isin gaafachuun dhufe maaliifi? Egaa akkuma beekamu yaadni keessan na barbaachisa. Anis isiniin gaafadhee wanta isin naan jettan itti fufuu na barbaachisa. Akkanumaa yaada koo qofaan yoon deeme feetuu na milkeessaa feetuu na milkeessuu dhiisuu hin danda'a. Kanaafiyyuu wanti hundumtuu yaada nama mari'achuu waan barbaachisuu fi anis gara keessan dhufe. Kanaafiyyuu isinis furmaatatti naaf gootu jedheen. Furmaatatti naaf gootu yaada keessan qabadhee anis naan jettan qabadhee waan an deemuu barbaadeef. Egaa tolee innis maali yoo jettanii isinitti himuu kan deemaa jira. Egaa maaltu ta'e seetanii akkuma seenaa koo jalqabaa gadi fageessee hunduma isaa isinitti himee har'as egaa seenaa koo qabatee han deemu abbaa manaa koo akkata qarshiin irraa yaatee amma as ture hojjedhe keessatti qarshii kun harkaa fixee daa'ima koollee maatii koo harkaa fudhatee galee qaataa hin fuudhee jedhanii yoo haasaanii amma immoo deebisee maal jedha seetan achi gaafa deebisee amma immoo jaarsummaa argata. Maaliifi haadha manaa kooti waan ta'eef dirqama araarfachuu qaba. Yoo isheen didde immoo biyya kana keessatti galtee iddoo isheen jiraattu nan argaa jedhee doorsisa akkanaa kaase irratti anis yeroo kanatti furmaatan dhabe. Dhugaa Rabbii furmaatan dhabe. Maaliifi ishii takka qarshii koo dhabee humna koo dhabee ani murteessee dhiiseeran ture. Garuu amma immoo karaa biraa yaada jijjiirratee ilaalaa gawaan namarratti hojjetu dhalli namaa dhugaa Rabbiiti. Silaas dhalli namaa dhugaa Rabbiin hin sodaatu. Maaliif akka ta'e hin beeku namni Rabbiin sodaachaa hin jiru. Dhugaa Rabbii. Maaliif seetanii amma yeroo akkanatti ilaalamu takka qarshii ofii fixee achirraa immoo deebi'ee yeroo dirqama haadha manaa kootii dirqama araarfachuu qaba. Haadha manaa koo eenyumtiyyuu fuudhuu hin qabu. Haadha manaa kootii waan ta'e yeroo jedhu deebisee dhugaa Rabbii gadda guddaatu natti dhaga'ama. Maaliifi takka qarshii koo nyaatee deemeera miti argeera waan inni irratti hojjete hunda. Ammas dabalataa namichi kun waa inni barbaacha dhufe hin beeku. Lubbuu koo barbaadaa isaa qarshii dabalachuu dhufe isaa. Ani waan inni dhufe kanatu gaaffii natti ta'a hamma ammaatti dhugaa Rabbii. Maaliifi namni tokko takka wallolee deeme miti maaf deebi'a? Qarshii isaa nyaate ishii daa'imallee fudhatee silkii maatiin illee agarsiise naan dide. Amma immoo qoy maaf deebi'e? Dhugaa Rabbii. Namichi kuni na ajjeesuuf ta'ee qarshii koo nyaachuuf ta'ee hin beeku dhugaa Rabbii. Waa inni qabsaa'ee dhufe hin beeku. Waa inni fi yaada isaa jijjiirratee dhufe hin beeku. Oromoo adaraa keessan sagalee naaf ta'a. Ani kana waan gochaas dhabee akkaataatti ofirraa adda baasuus dhabee takka ani qaatanarraa adda baheera jedhee daa'ima koollee silkii maalillee naadaa wal jedhee kadhadhee dadhabe. Inni garuu amma maaltillee yaada jijjiirratee ilaalaa waan inni hojjetu dhugaa Rabbii. Ilaalaa yeroo hojii namaa ilaalaa. Adaraa keessan namoonni mana madaamii jirtan mana arabaa jirtan hundumti keessan viidiyoo kana hin dabarsiin isin fayyada dhugaa Rabbii waan dhiirri namarratti hojjetu. Maaliif dhiirri akka isa bakkeetu hin taane kun egaa nama daa'ima waliin qabnu ture. Kun har'ammoo waan namarratti hojjetu ilaala. Ilaalaa waan qarshiin nama hojjetu. Dhugaa Rabbii qarshii koo nyaatee dadhabee achi dubartoota wajjin utaalee dadhabee as deebi'ee immoo dirqama haadha manaa kootii dhalalamuu qabaa jedhe. Mee isa kanaaf dhugaa Rabbii mee maalnaa jettu maal gochuutu narra jiran falan dhabee qaata yeroo ni isa kadhu zimji'ee fiigee bade qarshii fudhatee bade amma immoo qarshii sanatu harkaa dhumeessaa anaaf naan galu dhugaa Rabbii qarshiin harkaa dhumnaan deebi'eessaa naaf galuu dide dhugaa Rabbiitti
Ana mammaatti daa'ima kun namaa silkiin dubbisee hin beekne. Maaliif silkii maatiilee na dubbisiisennaan silkii maatiilee na dubbisiisuu didee daa'ima kun. Yoo isheen dhukkubsattu namarraa yoo dhaga'u qarshii namatti ergaa ture. Amma garuu daa'ima ishee yoo ta'es haa dawwaltuu fi kanaafiyyuu amma silkii ishee naan dawwalaa fi narraa haa kaastu bilookii jala naa baastu ani immoo araaramuun barbaada jedhee jedhe. Ani immoo kanaafiyyuu utuman du'eeyyuu hin araaramuun jedhe. Dhugaa rabbii utuman du'eeyyuu maaliif namichi kun na ajjeesuu barbaade ta'ee waan inni barbaade dhufee naan galle. Dhugaa rabbii naan galle. Maaliif namni takka qarshii ofii nyaatee lammaffaa namatti deebi'u tola miti. Dhugaa rabbii waa barbaada malee. Dhugaa tolaaf immoo miti. Maaliif ree takkaa hoo na lolle takkaa hoo natti hin dawwaliin jedhe. Takkaa hoo kana booda natti hin dawwaliin jedhe. Ishii anoo dhiise garaa koo kutadhe jajjabaadhe. Amma immoo maal barbaade natti deebi'aa jira dhugaa rabbii. Mee dhugaa rabbii warri carraan akkasiis hin mudatee jirtu moo ana qofaadha kun? Jireenya cangangaramaa akkana rabbi namaan laatiin dhugaa rabbi. Rabbi miti namaan laatiin kan. Maaliif jibbisiisaa jireenya? Maaliif hin fayyadu ka faayidaan qabu dhugaa rabbi. As fakkaatee achi fakkaachuu kana faayidaa tokko illee hin qabu. Namni jireenya waliin gaggeeffatu waliif amanamaa. Namni jireenya boruuf wal abdatu waan xiqqoo irratti waliif amanama dhugaa rabbi. Namichi kun garuu gaafuma qarshii argatu fiigee sokkee nagani. Amma immoo qarshiin harkaa humnaan itti araarama malee jedhe. Mee isa kanaaf dhugaa rabbii deebii maanaa laattu? Deebii maanaa laattu siin? Immoo maallaan jettu dhugaa rabbii? Mee akka keessanitti waan isinitti dhufe waan yaada keessanitti dhufe aadaraa keessa yaada naaf kennaa. Anis yaada keessan irra dhaabbadhee akkanii namicha kanaa yoo ofirraa deebisittan ofirraa kan deebisu dhugaa rabbii. Aadaraa keessan sagalee naaf ta'a. Aadaraa koomintiinis naa barreessaa. Anis rakkadheen jira maaliif kana waan gochaaf dhabee akkaataa itti ofirraa deebisuuf dhabaan jira. Aadaraa keessan namichi kun immoo na ajjeesuuf yoo ta'e malee jireenyaaf miti. Dhugaa rabbii isa kanaan sodaachaa jiranis. Biyyallee yoo galte iddoo itti galtuu hin qabdu jedhee na doorsisa. Kanaafiyyuu harma isinitti dhufee aadaraa keessan. Harma isinitti dhufeen gorsa naaf ta'a. Aadaraa waan manaan jettiin jedhameera. Viidiyoon kun namoonni isin bira ga'ee sabiskiraayib laayik sheer gochuun namoota biraan naaf ga'a. Aadaraa keessatti isiniin jedha. Geela tuumaa sagantaa biraa walitti deebina. Nagaan.